waraana bilisummaa Oromooti jettee deddeemtu kun hoggaa waan hin taane waan seeraa alaa criminal waan seeraa alaa waan qabsoo alaa hoggaa haasawannoo jechuu danda'uu qabda boo. Akkayyoo haasa'uun gootummaadhaa miti. Akkayyoo haasa'uun qabsoodhaa miti. Namni xiyya dha'uu hin beekne fitti dhukaasa. Fageessanii dhukaasuu irra fageessanii tilmaamuu wayya. Nun jeeqin miseensa kan kee gorfadhu. Uummata Oromootiin hin jeeqin yoo miseensa kee ta'an yookaan immoo balaaleeffadhu. Waan qabsoo Oromoo keessatti hin haasawamne, waa'ee waraana bilisummaa Oromoo keessatti hin haasawamne haasawan. Qabsoon akkanaa hin jiru. Qabeenya hawaasaa gubnee siin jaa. Hawaasa kana goonee siin jaa. Mana kana gubnee siin jaa. Miidiyaa irraa waraana kan kee galfadhuchi. Waraanni addunyaa kanaatu sikuriitiidha. Miidiyaa kana gubbaa waraanni hedduun ajaa'ibaan. Obboleessoo. Seera qabsiise waraana. Qabsoon durriyyummaan daleedu. Qabsoon kashlabummaan kun hin dalagu. Qabsoo keessatti waan akkanaa ofuu dhiisi. Hey, sii ta'uu baatu qabsoo gad lakkisee keessaa ba'i. Qabsoon naamusaa fi adaba. Qabsoon Oromoon biyya shororkeessuuf qabsoo itti hin jirtu. Sitti himaa jirra jechuu keenya. Nama ajjeesuun gootummaadhaa miti. Oromoon nama ajjeesuun kan ga'e hin qabu. Kaayyoon Oromoo mootummaa diiguudhaa miti. Gaafii heeraa fi seeraati qabsoo heeraa fi seeraati. Qawwee ol qaqqabdee miidiyaa kana gubbaa seera qabsootiin ala nutti hin deddeemin. Sinaamusaa fi seera kee qabadhuu qabsaa'i. Seeraa fi heeraan qabsoo'ina. Qabsoo Oromoo hin diigin obboleesso. Rakkoo mataa guddaa rakkoo guddaa qabda. Rakkoo hedduudha qabda. Naamusa kan kee godhi. Naamusa kan kee godhi. Heeraa fi seera Oromoo kabaji. Eenyumti kan kee. Maarriyyoon gubee maarriyyoon gubee jettee miidiyaa irraa wacuu dhiisi nutti. Seera qabsoo keessa kun hin jiru. Qabsoo ijoollee xixiqishoo takka ooma xixiqi ijoollee xixiqishoo takka godhan Oromoo kana. Naamusa kan kee godhi obboleessoo. Mootummaanuu Oromoo maa tuyxa jechaanii jirraati ati maali ati? Ati maali? Ati kan Oromoo qabeenya Oromootiin gubee nuun jettu kun maali ati matumte kan kee? Ati qabsaa Oromooti moo maali? Leenjii kamtu kami hoogganse kan kee? Seera addunyaatiin qabsooyta moo seera addunyaa alaan qabsooyta ati maali ati? Naamusa kan kee qabadhuuti naamusaan qabsaa yookaan qabsooytu naamusaan qabsooyna akka nuti naamusaan qabsooynutti qabsaa'i. Maali ati? Nutis qabsaawaadha isinis qabsaawaadha seeraan qabsaawaa qabsooynu seeraan. Hin jeeqin uummata hin jeeqin. Qabeenya uummataatis hin tuqin. Namaas hin tuqinaa. Maali gaa? Qabsaa'i mirga Oromootiif. Oromoof qabsooytaa mi qabsaa'i. Eenyu si dhoorke? Hoggaa qabsooyte heeraa fi seeraan qabsaa'i. Nama Oromoo tokkollee hin tuqin. Of qabsaawaa gootee namaas gantuu hin godhin. Eenyumti kan ga'e?